Nagaan nagaa caaluu nagaan waaqayyo isiniidhaaf baay'atu hordoftoota Qiddoo YouTube subscribe like gochuun jajjabeessaa Oromoo koo qaalii isiniin jecha qimamochee mana madaamii. Egaa akkuma beekamu Abeel yeroo baay'ee icciitiitu jira waan hin dubbatamne wanta isin hin beekne jecha dubbachaa akka ture otoo tan hin durayyuu beekamaa ture jechuudha. Miilan ammoo Emelaan dhukkubsattee hospitaala gaafa ishiin galtee baatu dhukkubni maalidha nutti mijennaan dhukkuba himuu didanii aboon illee na cannaqsiisaa na dhiphisaa jirtu maali jennaan isatti illee himuu didee akkasumallee riyaasaa buraa kanatti illee himuu didee baateetuma Ermeellaa wajjiniin ta'a akka inni ture ni beektu jechuudha. Yeroo baay'ee immoo gaafateera jechuudha. Buraanii kanarraan kan ka'es xiqqoo ishii walirraa fagaatanii walitti bu'aniiru jechuudha. Haa ta'uyyuu malee egaa guyyaa har'aa immoo Abeel waamee buraa jechuudha. Maalidha na dhossaa turte yeroo baay'ee ani hospitaala deemee gaafadhee adda baafachuu hin dadhabne garuu ati natti himta jedheenanii maa inni jennaanii namni icciitii tokko yoo sitti himateera ta'ee icciitii nama sanaa baastee himtaayi naa dhossii irra naa taa'e qucuummadhuuti naan jette achumaan hin qucuummadhee irra taa'ee wayinii warra buttaa'e bara dhugaa rabbii waraqatuma baatanii waliif gadi deema akka namatti duratti mana barumsaa barannu walaloon dubbisaa gurra nu ergisaa jedhan sana ta'an dhugaa rabbii hundumti isaanii mee waraquma baatanii kaatu ni kaan mana warqii deemaa ni kaanii mana konkolaataan bitame deemaa inni kaan immoo mana hospitaala deemaa jabaadha hojjedha dhugaan siniin jedhee itti fufaa siniin jedha. Garuu kan nama ajaa'ibu jechuudha hordoftoota baay'ee jechuudha dallansiisaa jiru isa dhugaa rabbi baay'ee namoonni isaanii jibbanii jechuudha viidiyoon isaanii iyyuu viyuunsaa gadi bu'aa jira jechuudha dhugaa rabbi. Lakka namni hojii ofiitiin jaalatama Oromoo achi egaa inni sana keessatti maayinni waraqaa egaa gara luukii 4-5 kan qabu marmaree harkatti baatee taa'aa ture jechuudha. Abeel kun cannaqama jechuudha. Ani gara keessa waajjiramoo maayinniin jedha. Inni sunis immoo maali nuti waan baay'ee waliin dabarsinee kaleessasii har'asii borus kan waliin dabarsinu baay'eedha. Maaliif na dhossitaa jennaanii ani sittan himaa garuu immoo dhossaadha. Anaa fi si'ii fi Ermeellaa gidduutti kana fuudha adda bahuu hin barbaachisu nama biraa bira dhaga'uu hin barbaachisu yoo himta ta'eera ta'ee hiriyummaan keenya asuma irratti dhaabbataa jechuudha. Abeelii eeyyee jireenyi nama baay'ee baduudha mannaa hiriyummaan nama tokko afuu wayya jedhee yaadahanii jechuudha. Maaliifi buraan akka inni jedhetti sababa kanaatiidhaanii nama miidhamaa jirutu jira waan ta'eef jedheeni jechuudha. Innis egaa keessattuu Abiraamii fi Ruuttaadha jechuudha. Abiraamis jaalatee akka hin taane ni beekama. Gaa'ela ni barbaada garuu hidha waan ta'e keessa galee homtuu ifa galuufii dide jechuudha. Ta'u malee gaa'ee garuu maalidha wanta shakkitee wanta jiru fakkaata. Ana faanas walitti bu'uu barbaadda Ermeellaa faanas walitti bu'uu barbaadda maalidha jennaaniin buraan immoo amma hamma akkan shakku na gootaniitoo jirtu sibira rakkoonis akka jiru natti fakkaata. Ermeellaa biraas ani immoo eenyummaa koo obbeekaa yoo jedhullee dubbate jechuudha. Ani akka kootti kan shakke tokko maalidha yoo jettaniitu ta'ee Abeel ulfeesse een shakkani. Abeeltu ulfeesse moo akkami yeroo wayii jechuudha Iyyu'eel moo buchaadha bichaa abbaan ta'ee situ ulfeessee ulfa garaadhaa qabdi kanaan alatti maaltu jira jedhaniini turan jechuudha. Amma waraqanni kun maal ibsa maa inni jedhame ani wanti naaf hin galle jechuudha. Dubartiin tokko immoo yoo garaatti illee baatte illee ta'e waraqaan nama kana maa inni
moo Abrahaamtu birrii wayii irraa liqeeffatee dabdaabbee wayii barreeffamee akkasitti dhaanii birrii wayiitti dhaanii nan shakke amma akkamitti dubbannan jedhe garamitti dubbanna edda immoo waraqaticha immoo dubbisee ka'e immoo ani namanu jedhe mucaan ol ka'e hin taa'e achi inni kun gadi gombifame kinoo haala kanaadhaan jira. Ani dhugumaan kana namanu jennaan amantus amanuu baattus inni mirga keetidha jedheen jechuudha. Ruutiyyeen achi jechuudha. Mataa koo harka koo nan kutee atennaa ciccittuu moo atennaa kokkuttuu waanan cal jedhu sitti fakkaataaree obboleessa kiyyaaree itti tiktookii isheerraa obbo Tsidditti jettee namoonni baay'een hunaaffanii itti bareedeedhaan dadeesse na dhibamu karuutaa kanayyuu jechuudha na shakkisiisan anuma yootuma mucaa argu na shakkisiisa da'uun ishee jechuudha. Dubartiin xixiqqoo torban lamaan guutiin akkatti shubbisti isheen kaan ji'a tokko keessatti mee mafan gadi ba'aa mafan ka'eetuma jabanaa dhaabaa itti isheen hinqir jechaa jirti. Abrahaam iyyuu naaffisiiste jechuudha. Sinasii waa qabdu. Yoo Hermeellaa Abrahaam garaatti baachises yoo Abeel garaatti baachises homaa wanti ruutaa dhibu hin jiru. Sababni isaayyuu sintu itti rakkata wakabaa kan turtan jechuudha. Sintu gatii isaa jechuudha waan hunduma isaayyuu sintu itti nyaata. Eenyu Abeel Hermeellaa Abrahaam buraa. Abrahaam balleessaan inni qabu gaafa intalli dhuftu hin barbaadu lakki ani haadha manaa qaba haadha manaa olfan jennee ol seeni gola koottedhe har'ammoo wattaadarra taatee fi wajjin hin deema kan jiru ishee haadha manaa dhiisee kan ishee irra tumsaa jiru isa kanaafiyyuu wanti godhamu hin jiru. Inni biraas immoo guyyaa har'aa Abrahaam hiyyeessotaa fi mucaa koo dhalachuu mucaa korraatiin sababeeffachuudhaan marqaa nyaachuuf laachuuf qabna jedhee hiyyeessotaadhaa fi marqaa hojjetanii laataniifitoo jiru. Dhugaa dubbachuudhaafanii jechuudha viidiyoo sana ilaaluu hin dandeenye baay'ee garaa nama raasa dhugaa rabbi. Innaa yeroo kana ilaalanii baay'ee namatti tola. Garuu immoo jechuudha bahanii halaatti wanta gaarii tokko waan qajeelaa tokko hojjetanii galata fuula rabbii fuulduraa fuula nama fuulduraas argachuu dura mana ofii qulleessanii mana ofiif iddoo kennanii gaa'ela ofiif dhala ofiif maatii ofiif iddoo kennanii sanaa booddeedha jechuudha. Har'a Abrahaam mana isaaf gaa'ela isaaf abbaa isaaf haadha isaaf haati waan dhalteef wajjin ta'eerti malee iddoo kennaa hin jiru. Gaasheen na baqachaa jira manan seenuu yoon akka carraa itti dhufeera ta'e na jala bahee qajeeladhanii dubbatanii turan yeroo darbee jechuudha. Isa kanaafiyyuu dura ofiif ta'anii dura maatii ofiif ta'aniitidha. Kanarratti tokkoffaadha baasawwee baay'ee gargaarsa irratti baay'ee tokkoffaarra jira. Egaa mee walumaan ilaalla wanta ta'uu isiniin jechuu jaalladha kaayii. Borummoo jechuudha har'a buraa dhagahe miti boruu jechuudha argitu buraa morma isaa qabaniit maalidhaan nabeelsiin jedhee gadi baasii jedhuun jechuudha argitu boru waltumuu yookiin iyyammayyuu galgala gara dhufuu danda'u isiniin jechuun jaalladhana. Isa kana dhagooftan kosinaa eebbisuu eebbifama shaara.